Dirqama. Keetiin deemaa jala ida. Eenyu si diida? Sii biratti daana. Sii biratti daana. Amma asiin Hayi baattuu. goonuusa. Amma asiin baattuu. Dhiisi deemi. Jiraattu irraa gatte na dhukkub jira irraa gattaa Dhukkuba kee kana taa'i. Anaa si irratti. Akka mana keetitti harkaa tokko ibsaniif taa'i. Taa'i. Mana kiyyatti rakkaatan kun mana kiyyaa jira. Mana kiyyaa jira. Taa'i. Kadhateetiin dadhabee naan jettee bar manguddoo hundatti geessee daraartuun. Manguddoo ta'a. Guyyaa meeqa guutuu sa'aatiin ani si rakkoo jira. Sakkamiin ta'a. Aboo akkamiin isinirraa ta'e fannisuu. Tumamuu isaa nuun himtan si jalaa diduu nuun himtan barra. Bar rakkoo qayyaa ilmaa dhiira kiyyaa medhiisi ati rakkoo irra irra nuti. Anuu naan himanii ati maal irraa quba qabda? Anuu irraa waan takka irraa quba Egaa qabda. sila si himani anillee. Ani egaa dhagi'a amma Onna balbaltii kennu ta'a. Uwwi. Amma naas balbalte. Naas. Dhiisi bakka gaa dhiisi gaa amma. Warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jira jirtu isin jecha warreen amantaa biroo hordoftanillee geesse salaamannee jira. Akkasuma kunoo keessummaan tiyyaas tana aaneessoo keenyaa fi obboleessa kiyya durri wal bira jiranii akkasuma kun saayiba aaneessooti. Salaamtaa gaafa dhumee jarrillee fagaatan. Salaamma daaba kuma takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtu. Akkas egaa daraartuun arra maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Daraartuun tanuma isin beeytan sani, tanuma isin gartan sani jechuudha daraartuun. Maaliif jennaan akkaantaa tokko malee hin taatus tumee fide egaa boodarra tollee hanqatee jira nama biraa. Maaliif jennaan ulee malee dhiisnee jira nuti garagallee akka duraanii sani miti amma daraartuun boksiin akkana nama goggodhu eegaltee jirti. Akkasuma kunoo fideetiin jira inni osuma didu hin dhaqu hin dhaqu hin dhaqu manni daraartu. Hin dhaqu manni daraartu maal sitti obboleettiidha fideetiin jira ganaa mana kiyya galcheetiin jira jechuudha durri. Dura akkana jirtu. Mee kunoo Aanaa garee malee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana jira. Daraartuun teenya gaa mana keessa qofti isaa jettee kun buuzana fidatte aanee soofii kun mucaa saahiba. Saahiba isaa. No. Akkanatti kun mana keessa ciisu jira. Uummata keenya alhamdulillah fayyutti hin jira jechuun amma wayyaa. Arraan tanaan firaa jira waan hundaa akkasitti firaa ta'a. Fixanni amma fayya. Xaxxarageetiin firaa dhufe arraan tana gaa walumaan anaa daraartuudha namni meeqaan jechuu keessummaa wajji deemee mana hakimaa kan biraa dhaqee amma mana deebi'u jira. Mana deebi'aa oolee arraas manuma kiyyaa bulu jira gaa kun uummata keenya mana daraartu kan bulu jira. Mana kiyya oolee. Akkana ilaala gaa maaliif isiniin jennaan kunoo obboleessa kiyya aaneessas dhufee dubbiis keessa qoratee kottu anis kottu isin kottaa kottaa si qaamne isin dubbii tana likkitti adda baafnee gartanii miti akka harkanitti daawwattanu kiyya kottu Anarraa bu'ee dhoowwan isin. kottu aaneessa kottu ati isin taa'i bar dubbiin dubbii ajaa'ibaati dubbiin gartee miti dubbii dubbii ajaa'ibaati as qibee uumeetillee. No, inni isin gartani durriin bakka ciisu ni gartan. Durri ni gartan. Amma guyyaa amma nu hirkatee jira. Aaneessa kunoo obboleessi kiyya kan isin gartan sanii gizee hedduu dhabamee dhufe. Aaneessa keenyallee hin jiru jechuudha. Baatii meeqaaf dhabame aaneessa. Dalagaa dhabame baatii meeqa dhabame wajjin kaa'ee. Dalagaadha jira jechuudha. Isin anaan faranne maal taate isaati way gartan. Akkatti obboleessa kiyya mul'isu mul'atee jira jecha aaneessa keenya alhamdulillahi kunoo dhufee jira yaani gaa dalagaadhaaf kute malee obboleeyyan hamaa koo mataa koo jette isin galee oromoo gizee rakkoon si dhufte obboleessuma kee si baasa isin galee obboleessa kee daqiiqa takkatti dha'u jecha si bira dhufa amma hangam takkatti kunoo saayiballee fidatee dhufee amma mana hakimaa irraa illee finnee jira do'aan isaa dhaabbatee jira jechuudha do'aan Isaa akkam jetta maallaqa baraan soonee fixanne addunyaarraa maallaqa waan qabnu qarshiin takka nuun hafne jechuudha sii galee. Dira kana osoo natti hin himin isin bara obbolummaa waan wajjii himannu hin qabnu natti fayyada. Laanee soqonya waan akkasiif si galee jira ni beektaa. Namtuma kana sammuun nyaatii yoo isin jechuudha. Laa amma Hayyee yoo naa himu yoo dalagaa jira. Yoo naa himu baatteeti maallaqa naa ergii kana ittiin hayyame ittiin naan dawwaltu ture. Yaa maallaqa kana irra kana maallaqa irra kana maallaqa kan hin qabu hin finne isin galee. Kanuma qabu kanaaf fixa jeetiin kalaas akkasii dhiisee amma garuu dandamatee bara si goy gartanii guyyaa duraa sana. Kadila kana naan himin dhiisi wallaahi ani hedduu takka na gaddisiisu jira bara gocha keessan. Obbolummaa obboleeyyanii. Waan goonuu ni beektani. Laal amma ati uummata sanirraa isiniin kafalan jiru uummanni sheexaana. Yoon irraan kafalan hin jiraadhu. ani bara. Sheexaana isa Sheexaana anuu sheexaanaan kafalan. Aboo kanas garsite badhalaadha moo dhiiraa too isaan na dhibeene. Fadhu dhalaata fadhu dhiira ta'a. Hangaan nama san baasuu ol deebi'een dalagu. Yaa fi jarri jajjabateetu lubbuu teen dhabin. Anaatu isaan gadi jajjabaate. Laa yaa rakkoo kan keessan laa onnee tana dhiisaa meeti saayiba isaa dhiisaa firraa onnee kanaa tana. Akkas namni akkamitti mana namaa. Isaan nama lamaame nama 2000 ta'anii itti dhufna. Eh. Nu lamaan Dhaabee isaan duuba jirullee isaanii miti. Dhaabee isaan duuba jirullee ni baasna dubbii tana guutuu isii. Dirqama baasu. Rakkoodha. Lubbuun xiyyaara na baati gaa dhiiga obboleessa kiyyaa irratti. Rakkoodha kanatti. Hin jarjarina. Aaneeso. Akkana jiiniiti. Lubbuu xiyyaara na baati. Godhan jechuudha. Manaa mara bira garsan niin beekaati nama kana. Manaa mana eenyu gorta? Yaa dura daraartu yaa laan ati laan akkana jiiti mucaan dallaa kaayite Dhage simen. manaa magartu son amma nuyi makaanotis ni garasee hojii. Waan akkana na godhe ollaa jeeqee naan jedhan dhageessi. Aaneessoo kanas godhe. Aaneessoo kana godhe ollaa jeeqee naan jedhan na dhufanii ollaa. Aaneessoo. Mootummaa Suudiitii fi mootummaa Itoophiyaa. Nijjin haatis nutti nijjin nutti nijjin ramadaana nutti yaa'e teessanii. Na akkana si godhe jimme na akkana si godhe jimme dhage saayibaanis akkana si godhe jimme. Maa isaan na godhan. Numaa si godhe. Ee, isaan si godhe. Numaa si godhe. Isaanis si godhe iyyee isaanis si godhe. Dhiiga kiyyoon hin baafne bar lubbuu xiyyaara na baama. Tanaa dhumtee dhiisaa. Sababa kan irratti godhan naa himuu qabda bakka ati zaruurii. Onaa bakka dhala fira dalagu jiru mana keessaan fira haxaa'ee jiru meeshaa irratti akkana godhan. Bar mushkila. Sagalee ilmaan Oromootii ta'uu jechaa namni kamitti kana nama godha. Waan biraatiin jechuun guyyuma akkaan Haytoo hin qabu isin galee an kalaas ammas galee waan dhagaa walaa dhagee ammas atis dhufte ana isa dhufee miti. Eha gurbaa kana akka mana keessattis na godhu ture gartan hin deemuu si jala naan jira an daraartuun dhageessani amma fuula kaameraa dura jiru laala. Wanni takka wanni hafe hin jirtu. Isin galee an daraartu yoon ani irraan kafalleef warra akkas godhe san yoon ani irraan kafalleef naaf irra magaa jireenya yoo jibbitan isinillee. Akkasuma ana aneessoo akkana jaa jechuudha. Aneessoo anaa dhiira naa kafale jechuun jira. An dubbii aneessoo dhagoon deemarra. Dubbii aneessoo gurra kanatti qicadhu. Sababni jaa qicachuuf illee deeman ani irraa hin kafalaaf. Isin galee ani irraa hin kafalaaf. San daraartu yoo kanan goone maaliin godhaa? Saaneessoo keenya maaliin godhu isinii ta'a? Ana obboleettiin teessan maaliin isinii ta'a? Roorroo teessan illee. Ta'ee nuti irraa kafallee. Nuti dubbii tana keessa kanarraa dhaabbattee yoo nan dadhabeetti dabarte. Ana isaati ijoolleedhaa taa'e. Onnee teetiin tanaan yaa. Waan isin jiru gartee gaa mucaa yaan ta'e gaa ammaa isaan layyaa seenu akkatti booda. Gaafa aneessoo keenya dhabamee irra kasaara. Siyaa mucatti. Asitti maana isa jaan duraan isin deebi. Dhukkuba Duraan ijaan laal Laal. nan dheeran si. Dhiisee amma inni Mana inni ni gale. Mana na biddeen maata walla. Reefu mana kee jiraaf sagalee jira. Hogguu maalee dhawee ninde maalee dhawee ninde majee. Ramadaana. Sitti itti barri sawwee quba qaba. Os. Mana kiyyaa afaan banuun hin jirtu. Os. Os. Hanga Amma ganaa akka fayyadamu. nuti ta'e siin jenne ta'a. Waan nuti si goonu taata. Maaliifin gubada? Isin kadhatiin kadhaan hafee jira na biratti an. Hafe. Meeshaa isaa Kadhaan dhaqee obboleetti. naaf fidaaf. Meeshaa jaartiin ni dhufti. Jaartiin as Iida dhufti. Iida dhufti. As kileessinaaf. Ittiin mana yaartan ittiin himnati. Jaartii ittiin dubbatiin ati osirra dogomte. Telefoona jalaa kaasutti hin jiru fi tokko walan kaasina. Nama takkaa gisee namni rakkoo ta'e duuba akka miree. Nuti rakkoo keessa jirra. Akkuma keetti haa bakka. Waan adawwiin midhaan qaban gammachuu biyya malee namni gadda biyya dhaqu waan jechuun akka. Adawwiin daraartuudha. Sii miti haa. Jechuun daraartu muduraa suma beekta haa. Qabadda afaan kee yaadu nuti Iccitii isaatiin ani wani barsaa yeroo. Us amma mucaa mataa wareessu deemaa bara. Us us Suuta barraa. intala goone irraa. Mana isaa Kada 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 mana isaa akkasitti godhan sana achi galee anumaatu achi galee nama sana irraa Dhage amma duraan isa kan nyaan hin jeen maallaqa kanaa hin jeen ifirraan facaase saahiba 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 jaa namni haati gaarii obboleettiin gaariin obboleessarraa alfooyti jaa maallaqa ati beektu sanumtu facaasee fite. Akka kiyyasanii kaameraa bitadhu hin jeenan kaameraa manaa si galee lakki kaameraa kamiin kun daraartuudhaan jechuu turu daraartuun gaa inda qabdu roorra feeraar keessan. Hilmaa. Mana sana naatu itti galaa bira amma. Ee. Qoy isaan aanee isatti galchamoo kami mana? Aanee suma. Anaatu itti gala hangaan nama sana waan isaan si godhan. Yaa yaa mana bara guyyumala yoo fakkaattan guyyumala wula wala. Oo sayyee ni tuuta lama booda. Os ni tuuta. Amma nuukka isii jiraata mana. La lama booda ni tu'a dhiisi. Mana nutu itti gala Lama dhiisi. booda kam taate? Akka manatti hin gala. Waan inni mana na godhu ture eegarteeti. Takkaa mana gallaa achi hojii gallaa. Ati hin deemtu mana daraartuuti. Anaatti gala. Anaatu itti gala. Dhage daraartu ijoollee isa jala deddeemtu asitti wallaana himeef yoo isaate mana sanii dhaqeetiin gubuuta. Meeshaa isaa jala achi Mana anaatu itti gala. Hangaan nama sanirraa irraa kafalu. galeeti. Malee ati dalagatti sin deemtu allaa gartee miti akkasuma gaa daawwattoota keenya arraan tana dirqitti fide dirqitti kunoo kun obboleessa kiyya ni beektan aaneessu jeetiin abdan aaneessu keenya namni hin beekne lafatti isin jiru obboleessa kiyya jechuudha. Kanaas ni beektan durri obboleessa kiyya akkana zaama godhu kun saahiba isaati ni beektan. Yoon beeknellee baradhaa saahiba isaa aaneessu keenyaa jechuudha. Akkana durriin harkaa ka dhukkubsataati hin gala mana kiyya mana isaatiif ijjillee mana isaa kan maadiyyootti akkas godhan sani na bira jiraatu mana kiyya kana kaameeraa jira. Ni baasisiif na citeen hundi ganaa booteessi maaliif jennaan manni akkuma mana isaa san ijaanii warra isa dhufee ilaalu dhufu hundoo waa meeqa baasuu ta'an ilaaltan gaa waan warri isa ilaalu dhufu hundi godhu. Waliin laala nuti. Ee waliin harku teenya akkami ni beektaa hiccitii xilaata keenyaatu ni baafna barama akkamitti durri laaluu dhufna. Salaam alaikum jechaa dhufanii miti asuma kun waan goonu ni beektaa kaameeraa bannee dhiisna. Mee boru keessatti warra haasida keenya nuti hin barre ni ilaalta. Keessa akkana godha kanaa boru keessatti akka hin baafne. Ani eega dhufe mana kee jiraaf hin ta'a bar. Mana kee taa'u jiraaf hin ta'a guyyaa dheegaan dalaga deebi yoo hin deebi. Maala biraa godha mana kiyyaa'u. Arbo ishirini mataa na nyaateeni. Dhageessa. Dhageessa. Qaaliin kiyya kun sii ta'uu baannaan kanaas nyaachisa. Inni taana dhiisa qaama isaa. Haa ejji qaalii. Agguu fayyaa qabu nan dhoytu. Akkana mana giyaan Agguun dhukkubsa. Ogguusi dhukkubu kanaan keessa situma ga'anis araba. Laafadde. Qaalii kiyya ta'uu baannaan kunoo ragaa ati ni gartaan akkanaan Qaalii nyaachisa. kee godhuu baannaan Kanaas nyaachisa. ifa eddagamta katartana nuu isaan sitti taa'u. Amma akka duraan hee hee baalee roobeen hin deema ilaa habbi. Baala maroo. Ilaa habbi fetti bane baalee roobeen hin deema baalee deemree baalee roobee feenaan nuti nuun himtu. Baara na itti malee silaa baaree ruusaa hin qabdu. Kanaafuu gaa dhageessani daawwattoota keenya amma viidiyoo isin dheeressaa jira. Kunoo aneesos akka kagaddaa jiru kana rifatee jechuudha obboleessi keenya hedduu takka nurraa rifatee amma hiccitii warra akkana isa godhee kana hunda baasuudhaaf kaameeraa kiyya akkatti takka takka baasu harkoof teessan jechuudha. Kanaafuu gaa ammaan tana viidiyoo isinirra dheeressinee jira waan ta'eef hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinu bakka takka salaamadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Uffata keenya fayyuu fayyuutti jira du'aan godha. Subscribe like godha YouTube daraartu teenya akkasuma share like godhu na dagatinaa isin ijaa koomentii akka qabdu.